Gada as keessatti itti Yesuus hin arrabsu jirta. Laan arrabsine waan wongela Maaluma dubbatee bara. macaafatu jedha bara wongela Maatiyos Jitu boqonnaa hattu 21 Yesuus hattu deemi dubbisa. leeba Kana macaafuma hattu jedha isi. bara. Is Atticha kana diga wurid amma sitti gal zakati. zakati. Astas rimaayu kiristaana ofiin jedhe. Abubaas. Kiristaana jenne bara. Abdii jirti. Urjii waan biraa sii Nagaan kan akkam? boqonnaa biraa. Nagaan Birri sii baatu sochooti. simbirroo Gosoonni simbirroo immoo baay'eetu jira. simbirroo Gosoonni simbirroo immoo baay'eetu jira. Maqaa isaanii angosoo sin jenne simbira jechuun waan bara ri'uumi. yaa waan bala Okay, waan bala waan bala. እግዚአብሔር ያማል Faayimaan duraatis. Okay, simbirroo waan balali'u lammaffaa Lammaffaa waan bishaan keessa socho'u. qurxummiilee Naacha wanta naacha faa tole sadii. Sadaffaa Mm. leenca fa'aa wayis qeerransa Leenca. wayis waraabessa. Qeerransa. Okay, ayyee. Okay, waan socho'u. Kana jedha Waaqayyoon. Qeerransa nu hin nyaata isaaf hayyame moo hin hayyamne Waaqayyoon qeerransa. Dhaggeeffadhu. Waan socho'uu jedhee miti. Naa Waan deebiste socho'u waan kana socho'u amma naa himte walii galle waan socho'u irraa qeerransa dubbattee nuuhiin akka waan qeerransallee akka nyaatamu Waaqayyo isa hayyame moo hin hayyamne. Waan socho'u kutaa kana irratti maqaa isaanii dheera Waaqayyo. Hundumaadha malee. Dheera. Bakka buusa. Hunda jechuun qeerransi keessa jira moo keessa hin jiru waan socho'u keessa. Na dhaggeeffadhu. Maqaa isaanii dheera. Kutaa kana irratti waan hundumaa nyaatanii fixan kan jedhu hin jira. Yoo de maqaan moggaafamee kan biraa nyaadhaa jechuu miti. Yoo fakkeenyaaf amma jaldeessa akka nyaattu yoo jedhe jaldeessa akka nyaattu maqaa moggaaseef. Amma kanarratti in general gamta waliigalaan kuni leenca adurree hantuuta nama waan socho'aa hunda Waaqayyoon walitti galchee akka nyaata isaa ta'u miti. Personal logic kun. Okay, yana gatti gobas namni wangeelatti amantamee kabiraa soo yeah, thank you so much good try abadan maqonna makana kan nisa soo jedhu haa dhufu abadan afaan oromoolle nama barsiifna wangeelalle nama barsiifna waaqayyolle nama barsiifna galanni waaqayyoof haa ta'u baga wangeela dubbifne urji Maas akkam. afaan oromoo kanumatti jiran diduu waayee dubartiilee san hunda deem waam yoon jedhe takka keessaa yaa hin jenneen dubartoota san hundumaa laal warri TikTok irra jirtan kumaa fi dhibbese warri TikTok irra jirtan kun hundi noqottaa hin jedhe tokko keessaan nan bisne jechuun gamta waan socho'a waan munyuqa waan socho'a jaldeessi qamaleen urjiin aniis hundi waliigallee wantoota kana nyaatee isin godhe xayyaara faanaan jedha xayyaarri yeroo san jira konkolaataa Nama waan nyaatu jedhanii gara cittee naa ciru haa cittu isin gorra uree. maal gaafaan handuyyaas na nyaachuu qabdan yoo isaan na awwaale qabrii dheexxee na baafattanii. Isin warraa jalqaba nama biraa irraa jalqaba. Akka intola sanuu abumaas kun nama Waaqayyo jettanii. Amma isin qeerramsa nyaadhaa jedhee jettan qeerramsa osoo nyaate namni qeerramsa nyaate gootaa bare. Akkasii. Laayifii TikTok irra ta'e. Tokko kanaan jedhe immiyaa'u malee immiyaa'u naan jedhe. Abboonni hin nyaanne immiyaa'u naan jettaa hin jedheen. Amma sababii abboomiin kun kennamee fi beekutu barbaachisaadha beektaa mo'as. Abboomii miti bar kun. Jechuun ilaala iddoo kanatti waan takka adda baastee hubachuu waan itti qabdu. Nagaan siif haa ta'u. Iddoo kanatti. Nagaan siif haa ta'u dura akkam fayyaa jedhe kaa. Nagaadha mini. Fayyaa galata rabbii baga jiraatte. Iddoo kanatti wanti itti adda baastee ilaaluu qabdu maal siin jechuu barbaadeeti. Waaqayyoon nooyidhaanii abboomaa jira. Waan socho'u hundumaayyuu soora sii godheeraa yookaan akka ati nyaattuuf ayyama sii godheeraa jechaa jira. Allaa'u dhaayyamee. As keessatti garuu anis dubbiin ati jette sun kijiba. Ilma namaaf kennaa jira. Namarraan adda waan ta'e nyaadhaa jedhe malee ilma namaa nyaadhaa miti. Waan socho'u keessa you are included waan socho'u jedhe wantoota socho'u jedhe nyaata isiniif haa ta'u jedhe. Seerri kun namaaf kennamaa jira waan ta'eef namni kun nama nyaatu. Akkuma namaatitti namaa kana jaldeessanii nyaattaa? Iddoo sanatti amma fakkeenyaaf nooyi ajajamee jira nyaateellee jira. Waan nuu ajajame nuu qofa moo isin hin laallatu? Yoo akkasii kan deemtan taate wangeelli takka keewwani takka isin hin laallatu. Ergaan warra Ximooxiyoos isin hin laallatu. Ergaan warra Filiphiyyoos isin hin laallatu.
nama warrachitti erge warra sanitti yootan nuhi eege jettan ilaala kamini beektaa mo'as amma fakkeenyaaf anillee amantii kiristaanaa irraa miti garuu waan dhugaa tokko dubbachuu fi macaafa kakuu moofaa keessatti nabiyyoonni ganda gandatti ati kiristaana moo islaama moo waaqeffata an hundarraa iyyuu bilisa eega taate hundarraa bilisa okay wangeelli waan hunda isin hayyame fakkeenyaaf quraanni waan hunda nabi muhammadoo waan hunda hayyama sii godhe jedhe muhammad qofa moo saba isaan ilaallata amma dubbiin kun bari isiniif illee eeyyamamaadha waan hin jedhe afaan oromooti ati ummata irraa wala batee waan si gaafadde yoo quraana kana keessatti amma fakkeenyaaf waan hunda halaal nyaata isinii goone yoo quraanni kan jedhu taate muhammadiin islaama na laallatamoo na laallatuun siin jedha iddoo kanatti nooyi qofaa fayyame lala aboo afaan oromoon beeku kunis waanuma akkamtu dhufeesa mee ati akka yesuus waaqaa miti jedhimee dura namaati taateen silaa yesuus waaqaa miti jedhime yesuus nama akka koof akka keetiidha yesuus waaqaa miti jedhi yesuus waaqa miti okay maal wangeela irratti haasota waan siin jedhe quraana kanarratti na dhaggeeffadhu quraana irratti waan hunda nyaatee Gadaan 100% kiristaana miti Abu Muaz. Eega masirra beeke kanumaa afaan oromoo akkuma jechuun akka ilma namaa garuu dhugaan beeka jettee dhugaa namaas hin dabsin macaafaanis akkuma keettiin beeka iddoo sanatti waaqayyo nama tokko ajajaa jira nama tokkoof ajaja abboommii kennaa gada namni okay quraanni kun nama tokko kanname moo nama hedduu kanname quraanni gaafa kannamu quraanni isin kan jettan egaa muhammaditti kan nuti jennu isin jennu okay macaafni gartee kakuun shanan eenyu kanname macaafni kakuu shanani macaafni shanan seera uumamaa ba'uu keessa deebii eenyu jedhan kun eenyu kanname eenyuuf kanname eenyu caafe macaafota seeraa kana kan kenname Muusaatti kenname macaafa seera okay macaafni seeraa san Muusaa malee qaama biraa tokko laallatumi Muusaan immoo guutummaa biyya lafaaf illee afaan oromoon si gaafachuu jira okay waaqayyoon abboomii okay ya abboomota qubaan caafee Museetti kenne moo namatti kenne isa Muusaatti kenne abboomiin kurnan sun waan si qofa na deebisi eega qaama waan nu hididde ta wangeela kanaas akka kan Musee caafata Musee kenname qubaan waaqayyo gaafa siinatti yaamee kanneefsan Museetti kenne moo qaama biraa kenne Muusaatti kenne gaara Siinaare saba isaa laallatamoo hin laallatu saba isaanii ilaallata goobas nuhitti waan ni dubbatame saba isaatiif maatii isaanii laallatamoo laallatamu maatii isaanii ilaallata garuu maatii isaan ala kan jiran ilaallachuu waan siin jedhe waan ni gartee waaqayyoon nuhitti dubbate saba inni keessa jiru community isaa biyya isaa maatii isaa hin laallatamoo hin laallatu amma dubbiin kun maal akka ta'e naa deebisi akka nyaadhu jedhe moo nyaadhaa jedhame Abboon naa deebisi kana qofa naa deebisati immoo dura naa deebisi ka maa gaafiin an hin jedhin gadaa ko wanni nuhitti waaqayyoon dubbate maatii isaas saba isaas hawaasa community inni keessa jiru hin laallatamoo hin laallatu ni laallata hin laallatu naan jedhi ragaan si fida iddoo kanatti amma laal nyaadhu jedhe moo nyaadhaa jedhe afaan oromooti gadaa kiyya afaan oromooti pheenxa keessa jiru islaama keessa jirtu achirratti hundaa'een sii deebisa kaa akkuma ta Musee naa deebiste Musee kanname saba isaan ilaallatanaan jette waan jedhe dubbiin waaqayyoon nuhitti dubbate maatii isaa jalqabee ganda isaa safara isaa biyya isaa ni laallatamoo hin laallatu dubbiin amma laale kan isin jechuu jiru maali ni beektaa iddoo kana dubbisii isin jechuu jira nyaadhaa jedhamu gada afaan oromoo naasa'u jira moo ingiliffa anis afaanuma oromoo naasa'u jira bar okay let me ask you again irra deemeen si gaafadha waan jumping on if dura deemu jirta na dura deemin na hojii deem wanni nuhitti waaqayyoon dubbate isaa fi maatii isaatii fi saba isaa community biyya isaa hin laallatamoo hin laallatu akkas godhaa yoo jedhe ni laallata godhi yoo jedhe moo isuma ilaallata abboo waan siin jedhe dura na deebisi waan san siin gaafanne waan yeroo waaqayyoon nuhitti dubbatu kana dubbiin inni itti dubbate kun isarraa jalqabee maatii isaa saba isaa hin laallatamoo hin laallatu haaluma jarrisa akkanumatti nama rakkuun gaafa waan dubbatee salphaa kanarratti kai biyyi lafaa maqaa Abu Muaziin tana saachuu
hundi si gaafas dhufte jaanjoo tana duratti maali jedhan akkana bari nagaan siifaa ta'u Allah barakatuh. oh waalaikum Ustaz salaam akkam jirtu naguma. nagaa waan siraa fixa keessa deemtee dhuftaa isaan siraa fixadha waan si gaafadde naa deebisi kaa gada Abboommiin noo itti kenname ilmaaniif hawaasa naannoo isaa saba isa fakku inni laallataa siin jedhee jira. goobas ameen ameen goobas dhageessanii biyya lafaa wanni waaqayyoon nu hiddubbate isarraa jalqabee maatii isaa saba inni keessa jiru san Ada Amma umma waa'ee noo irratti kan kaastanii obbo Maas. ayyee Waan waaqni kenneef maaltu nyaachuu dhorkeree nyaataan jiru mannamma. an ummata ammaa sin hin jenne kiristaan wangeelli kun kan kiristaanaati moo kan chaayinaati yesuus abbaa koo jette gaanu dhufte kun amma Kan addunyaa hundaati malee kan chaanaa kan dhagaa biyya lafaa dhageeffadha Irgixanyaadha guyyaa tokko akka dhuftu nama nasiin. Akkaataa kanatti barannaan barsiisaan akkana gootee gadaati biyyi lafaa nagaami jiran jarri kun waan wangeelirraa maaf diddan jiran waan wangeelii jedhu maali osoo quraanni Yihudaan nyaadhu jedhe Yihudaan nyaadhu wangeelli keessin jedha quraanni keeti nyaadhu naan jette nyaadhee si garsiisu qaba. Garuu abumaa silaa iddoo kanatti immoo akkamiin beektaa wanta akkama dirqama lubbuu keetiif waa gochuun ni jira moo hin jiru? Hin jira. Yoo ruuyin kan keessa kee haa boofette amma foonuma booyyee Nyaata, akka hin shari'aatti yemmu illee Kan nyaachuun waanuma namaatu jirudha. dhufee jira kan jechuun nama baraaramu kan booyyee Lubbuu kan kee du'a harka oolchuuf roon jedhaa haraami nyaadhaan jedhu quraanni keessa. akkas nyaadhaa jedha amma fakkeenya sii godha kijibni haraami miti akka aadaatittis akka amantaa kijibni haraami bar miti kiristaana tokkoon waan jedhe ani dhufee haadha manaa keetiin ajjeesu akka haadhateetiin ajjeesu deema qawwee qabadhee harmeen teemee waan jedhe na garsiif taannaan eesiin garsanaan jedhe eeyyee hay kijibdee harmee teen dhokeessitu hin jedheen kijibaa jedhana islaamummaa keessa waa sadii moo afur irraa naman gaafatu jedha nabi Muhammad rabbiin waan sobdee amma fakkeenyaaf namaatu gadaan ajjeesa jedhee si barbaadu deema fannoo siin ajjeesette mana kiyya jirta as jira jedhanii information harkatanii dhufanii gadaan hin jiru jedhee si baraaruudhaaf waaqayyoon kan itti nan gaafatu si galaa gadaa nan gaafatu lama waan nama dirqa nama fakkeenyaaf qawwee na qabanii karkarroo nyaadhu takka eji jedhanii dirqii waan si godhan dirqaman lubbuu kee baraaruuf waan sanniin raawwatta waaqayyo sin gaafatu sadaffaa maraataa irra qalamni hin jiru jedhan irratti hin barreeffamu jedhan maraataan waan fedhe hojjete yoo hate birrii yoo hate nama yoo ajjeetes maraataan hin ajjeefamu sammuu gatee jira kan bira daa'imni xiqqaan tokko ilmi kiyya kaamata 5 7 8 9 10 yoo birrii si jala hate takka nama waraanee kan akka kan ajjeesu yoo taate daa'ima kun ittiin gaafatu waaqayyoon kan bira nama hirriba keessa jiru irra abjuu keessa in his dream waan fedhe yoo haasawaa oole fakkeenya haadha manaa keetii hojii farafa hirriba keessatti walii galee nama arrabsafaa hirriba keessatti yesus goofta jedha allahan waaqa jedhee fedhe kana waaqayyoon ittiin gaafatu so wantoota akkanaa kanaa jiraa jechuudha so kana dubbiini rabbi nu haa laaffisu miliyoon kottu iyyee kottu miliyoon kanaas falawaa godhanii mee itti jiru anaa bahuu deemu dhuftee anuu hin baha so sanii waan biraa eenyumee abdii jirta okay waan jedhu nyaachuun wangeela kana kan bulu chaayinaadha moo islaama moo kiristaana laallata wangeelli addunyaa guutuu laallatan. kiristaana laallata moo islaamni wangeela ni amanaa Amanuu didan malee sin laallata. oh jaa'iba rabbi miliyoon kana faloo godha jiran chaalenjii wayitii 280 warra galtan 300 galchinaan chaalenjii wayii jira riyaara 2,000 yoo godhatee hin jenne qixaata 2,000 irraa fuudhanuu isarraa'u so akkasii faloo godha isa na cinaa jiru kana warra jirtan barakadha waan jedhe abdii koo abdii quraanni okay quraanni sin ilaallata Nuni laallatu. goobas akka kallattiin na deebisan in ilaallatu wangeelli kee na laallata Addunyaa waan dhufeef si laallata situ jalaa deeme malee. okay ayya sitti sin okay ayya akkuma teetti asiifaatu ayya okay wangeelli kan kee jaldeessaa nyaadhaa jedha jaldeessanii nyaatta Nyaachaa jira siin jedhe bar uummanni nyaachaa nyaata jiru. ummata siin gaafadhe peente ni nyaata jaldeessa Inni kun duudhaa ta'uu danda'a yookaan immoo akkaataa bartee duudha aadaarraa sautu jiru sagalee waaqayyoo dubbii waaqayyoo hafuura qulqulluudhaan caafame hundinuu sanin si gaafadhe hin nyaata jaldeessaa fi waraabeessaa fi saree fi hantuuta hin nyaata
Bari Amma itti nyaatan Chaayinaa darbeera Oromiyaa keessa garuu harkan gara naqa. isaan nyaataa turan hin nyaata. Chaayinaan karaa tolchu jirti seenee nyaatallee ma dhufe kan nyaatu. Jaldeessa hin nyaattaa? Qabdee naa fiddaa? Siifin kan na yaa? Jabaadhu kaa maal eegdaree Naan nyaadha jedhi jaldeessa. Ni nyaatta moo nyaattu? Maal nyaachuu amma nuti Addis Ababaa keessa jiraanna waan nyaannu maal beekna jaldeessa saree ta'eyyuu nyaachaa wallahi. Hin nyaatta moo nyaattu? Sareen Finfinnee keessa ni jirti moo hin jirtu? Guutte. Mootummaan saree qaltee nyaachuu sin ni dhiisa? Mootummaan Abiyyiin saree qalanii gurguruu hin dhiisa? Chaayinaa maa dhiisaree? Okay, waaqayyoon kan kee saree ka nyaatamtu mana keetti siif ayyamu siif hin ayyamu? Waa'ee yamaa miti kun amma inni kun akkaataa itti guddina kee yookaan immoo meentaalitii kee guddinaaf isin gaafanneen. malee otoo itti bartee ati sin nyaatta akkuma Chaayinaa nyaachaa jirtu kana. Saree wangeelli saree jaldeessaas waa hunda siif ayyame nyaatee isiniif haa ta'u jedhe hin nyaattamoo nyaattu akkuma lukkuu fi handaaqqoo fi maarree foon sigaa nyaattu. Otoo biddeen amma nyaattu kana dhabdee foon horii dhabdee hin nyaatta gaaf sana. Waaqayyoon yoo dhabdan hin jenne yoo dhabdan waaqayyoon re'ee nyaadhaa lukkuu nyaadhaa yoom jedhe nyaattaa jirtaa miti booyyee hin nyaattamoo nyaattu. Booyyeen sila hin nyaatama bar. Hin nyaattamoo simba ni nyaattamoo nyaattuun sin jedhe boo abdii irraa hin haasa'u jira. Ati hin qabdamoo mana foonsaa banattoo jiraatte rakkoon qabaatu. Fayyaan qabdoote namoo normaaliin sisee galatoomi. Biliyoon nagaa. Dubbadda. Eenyu. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Baga zaa kana geessan. Naguma ustaadha fayyuma. Waalaikum salaam. Galata rabbi. Baga jiraattan. Uummata finne dafaa biliyoon falan Amma guyyaanis dhiyaate ustaadha. Akkas. Hingoon. Manni keenyatti qorkaa qabate. Ol kaasaa jedhin faloo garaamee jirana. Waay. Biyya lafaa nagaa miti. Uma dhibba sadi deemu jirtanii deemaa jiran. Biliyoon faloo godha. Amma sima kula tokko waan akkanaa bichaa tabe. Hin godhan hin geenya inshaallah. Yoon akkana dhufe ittiin fida hin guunnaa bar. Biidinillah. Subii tana yoon dhufe subii natti hin tolu malee hojiin deema. Subii dana biraa jiran. Follow godha follow warri gootan maashaallah godhaa jirtan. Nama tokko dhibba afurtu giraamee dhibba sadii tana ol guutaa fi walakkamaan biliyoonii dhibba sadii tana ol guutaa dhibba lamaaf 83 haa taatu follow godhaa ka abbaa ta'e wanna kana isa wattaaddaraa kana. Maashaallah. Akkasi. Isa milishaa dhiite kufaa fakkaatu kana jedhani. Hunda keessan isin jaalanna. Saba koo, foon koo, lafee too, Oromoo too, Oromiyaa too hundi keessanuu kuma feetanittu waan walitti qabnaa miti. Yoo viidiyoo gadhiisaan jira viidiyoo. Yoo isin duut godhaa jira. Dalagaan jira viidiyoon nama biraa gahaa jiru malee waan san beeku. Hingaa gahaa jira. Akkasii baga jiraattan hundi keessanuu maashaallah. Itti rukutaa kaa jira name rukutaa. Bakri rukuttee haa ta'u faloo gootee Bakri. Ustaad Kadir assalaamu alaikum baga dhuftan Ustaad Albeenis. Alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekhana akkama dhala. Arra zooroo mana keessan dhufne akkuma tasaa gartee obboroo kee lafaa. Baay'ee sin jaallanne wallahi. Saa kudha takka. Rabbuun malee keessa dheeressa. Boqonnaa akka keessan kanarraan kanatti fidu yoo takkittuma san naa fudhatte akkuma rasuuli jedhu balliqu anni walau aayaa jeemi Phaawulosilleen akkasuma jedhe bar caafanii qulqullaa hundi gaggeessaa fura qulqulluu nama gorsuufis nama dinniinuufis hin gahaa jedhee takkittuma san yoo naa fudhatte ni peenteen gahe hin fudhannu taanaan dabare kan biraatitti ifin cinquqa. Muhadaraa khutbaa itti godhaa olumaan na cinqeen waan caafame dirqittiin fudhachiisa laa jalaa gubbaan. Rabbi rahmatis. Abeet. Yes. Illee umurii dheertuu siif haa kennu. Wallahi darbii nu jiraadhu. Kanaaf anillee gara amantaa keenya kana dhiyoo dhufe. Rabbi rabsi haa jiraatu. Baga sii kan baga nama waaqessu dhiira akka keeti ilma Maariyoom waaqessu ilma namaa dhiiftee ilma Yahudaa irraa dhalate keessa Yahudaa keessaa dhalate dhiiftee baga waaqayyoo Yesuusiin argamsiise Maryam argamsiise si argamse baga sii kan Isaa ergamaa Rabbii baga godhatte alhamdulillah. Amiin. Dura daandii irra jalladhee ture kiyyuma deebi'ee beeki. Baga deebite ammallee irra jiraadhu baradhu ammoo yoon barane takkumaa dhufee tajilbiifattee wangeela karaa dhaabbatte Yesuus fayyisaa jennaan si fuutee siin deemti. Lafti harka laadhu akkasitti harka laadhu. Hin laatu namni namatti ta'u Yesuus nama ta'uu beeku hin laatu abadan
namni islaamummaa barate islaamummaa gadi hin dhiisu boo wallahi gadi hin dhiisu qoonqoo addunyaatti taate malee gartee wala daaru aakhiratu khayrun lilladhiina taqaw afalaa taaqiluun warra rabbiin sodaatuuf aakhiraatu caala boo sammuun qabdanii jedha rabbiin bar eenuu kannite gooftaa hin qabne akkasi maashaallah. Ustaz itti jabeessaa meeshii biliyoon tana walakkamaan namni kumin fi dhibbi lama dabalamuu qabaaban yoo xiqqaate namni dhibbi shan dabalama ammaa bar maashaallah ol kutanii bar maashaallah booda agarsiisa amma sogguu dabalame gara gootanii faloo gootanii jiran gara hafuura ija hafuuraatiin silaaluu jiran silaaluu qabanii way. haadha manaatii sin qabu yoo carraan namarra bu'ee sin beekamu. Waan barreexaa tana waan ofirra kaawwatana qaba malee waan qabu marabbii qaba. Koofiyaa isaa tana ol waaqayyo jira hin qabu waan bira. Hayyee. Maashaallah. Abdii noo dhufe abdii biraa dhufe. Salaamu alaikum. Abdii boruu. Foloo godhamee ol ba'a biliyoon kana foloo godha. Rabbi sinirraa jaallatu. Gadaa noo mul'atu. Gadaa foloo goote. Ayyee. Tole. Maashaallah. Foloo gootanii jira biyyi lafaa. Ustaz gadaa rabbi alaaf dubara jedhe. Gadaan maa dubbisu Quraan. Ameen daa'imata jiran. Nuu waan jettan inshallah. Mata keessan deebdu. Mata keessan deebdu. Mo dubbisi jenneen nuyis. Dubbisu. Anu sammuu qabu dubbisee. Hafuura. Maaree Quraana keessa hafuura malee siif hin galtuu no ija qabaattee sammuu qabaannaan daasseet. Hafuura malee kuni nama uummata irraa dhugaa irraa dhoowwu kijiba gartee dhokoyisu kijiba tolchuudha. Kuni waan barnoota waldaati malee barnoota Yesuusii fi Wangeelaatii miti. Waaqayyo tokko eenyu sanuu abbaa allaqee Yesuus nama dhumate. Wal keessa jiran keessa galchi anumaatu haadha muwaazii anumaatu abbaa muwaazii yoon isin hin jedhe fayyaa maraataadha. Maal jechuu? Rakkisa kunis maraatummaadha. Jaayib. Taaptaapis sayyee itti guddisaa jiran rabbi isiniif haa laaffisu. Abbaa koo namni tokko asuma lafaa keessumaa gaafa abbaan koo uumame anillee bakka gaafa abbaan koo jiru anillee ni jira gaafa abbaan koo dhalatu anillee dhaladheera. Laa ilaaha illallah. Akkana. Ustaada olbeen dubbadhaa bakka nagaan olmaan keessan isiniif haa ta'u booda gad deebi'a. Hojiraadhe. Hoolada. Garamin adda baafta rifeensa. Iyyensa siiti laalaallaka murteessuudhaaf. Guyyaa tokko mee jetti guyyaa kan jetti. Eega. Ndagamu biliyoon. Amala reetii fi amala hoolaa jechuudha. Sanumaan irraa argame malee waan isa re'ee guutuu yennaan moo hoolaa guutuu yennaan? Hoolaa guutuu re'ee guutuu parsantii dhibba hoolaa parsantii dhibba re'ee. Okay, let's say for example, Yesuus tu dhufaa yenna TikTok irra. Yesuus yennaan moo waaqa yennaan? Ta'ullee ragaa jiraatullee jiraachuu baatee parsantii dhibba waaqa. Daa'ima boo'ee jira. Akkasuma wayi. Ajaa'ib. Akkastu wayya. Wallahi hin rakkanne boo. Biyya lafaa maal? Du'aayi nu godhaa jedhan du'aayi. Rabbi gartee nu haa qaceelchuu islaamaan rabbi nu haa jiraachisuu yaa rabbii kiyya. Allahumma hawwin alaynaa ahwaala yawmul qiyaama. Maashaallah. Biyyi nagaame boo foloo gootanii gad deemaa jirtan gaafaan lallabu ol yaatan gizee cal jenne uummanni cal jetti. Uummanni waa dhaggeeffachuu gurri namaa kun waa dhaggeeffachuu fadhaara. Ajaa'ib. Bareeda deemanii danda'an maan jedhu dhibba takkallee itti dabalanii. Maashaallah.
Yeman ya. Minishaa kana follow godhaa, minishaa kana follow godhaa jedhan uummata. Minishaa kana follow godhaadha toofa ta'e. Eh. Minishaa ganda keessan dhufee follow akkamitti godhame qoy. Dhiiteen kuffisa. Uleen tume cafaqee dhiite fidaana duratti jedha naan gorraayoon fadhe jedha. Waraana fakkaattaa